Roozaan biyya galuu diddee fi sa'aadaa waadaa seensiftee jettuun maalinne hiccitiin isin biyya galuu diddee fi ulee dagatan malee jechaan dagatan. Gaafa dogongoran gaaf tokko dogongortu gaaf lama dogongortu gaaf sadi dogongortu abbaan ofiiti faate ofii dogongora dura dogongorame san sirreessuudhaaf jecha wahii siin jedhu si lollatu si gorfatu. Isiniif immoo barumsa isiniif ta'a. Mucaan kun maaliifi maatii isiitti galuu didde maaltu duuda duuba isii jira rakkoon duuda duuba isii jiru maa'in jecha abbaan jedheen abbaan ofii namaan jedha haati ofii namaan jette obboleessi ofii namaan jedha. Rakkooleen kun maatii keessaa wanni ka'aniif akka mucaan surrifattee yookiin wantoonni garaagaraa isii mudachuu danda'a wanta san keessatti ciniinnattee dhoobsitee akka bultii isii san keessa teettee Sinigale Roozaan har'a kaleessa nama sararataa qaxaratee ture akkuma isin baantu har'a hoo nama qaxaramte nama qaxaramu jechuun waan guddaadha ulfina sababni isallee maaliif ati gaaf fayyaa qabaatteedha. Ashama harka fuuna jirtu akkam nagaa keessanii fayyaa keessanii jechaan illee nagaa kootti alhamdulillah galata rabbi isin akkam jirtu nagaa jirtu fayyaa jirtu jechaa arramutuyyuu waa'ee Roozaa qabadhe isin dhufe waa'ee Roozaa akkuma beekamu Roozaan wallahi waa'een isii baay'ee nama gaddisiisa baay'ee namatti dhagama sababiin isii biyyatti deebi'u isii dhoogge maalinni sababa maaliitiin isiin wanni biyyatti deebi'uu dhabdeef namoonni tokko tokko abbaa akka hamaatitti ilaaltan jechuudha akka hamaatitti ilaalina abbaan ofii nama gorfata nama tuma sidha garuu immoo waa nama keessaan banne keessaa jechatu banne garuu jecha abbaa faadhallee nama keessaa hin badne garuu obsanii gaaf obsitee daangaa dabarfatte Roozaan abbaa ishee akka hiriyaatti waa hundaatti himatti hin beeytanii miti nuti isin amma kana qofa laaltan afaa isii kana qofa laaltan keessa isii ka guutame wantoota hedduutu keessa isii jira akkuma isin jette akka huccuu kana bar haanu sattaruuf uffanna keessa keenya wantoota baay'eetu jira ka baafnee dubbachuu hin dandeenye. Dubartiin bari waa hundumaa hamma dubartiin obsitu dhiirri obsuu hin danda'u. Hamma dubartiin obsitu maa'inni dhiirri obsuu hin danda'u. Wanni nu ba'aa nuti baannee deemnu dhiirri baattee deemuu hin dandeettu. Dhugaa dhagaa homan jiru. Waan jiru mootu itti seenuudha. Dandeenya kan nuti ba'aa waa hedduu dandeenya barumsa yoo ka mucattii kana mudate isin hin mudatin wallahi isin homaayyuu qabatta homaayyuu baratta yoo barumsa Roozaa irraan baranne yoo barumsa waan Roozaan kaleessa akkam keessa akka turte har'a maal akka keessa jirtu wallahi barumsa kun isin hin ta'in isin hin tumu maaliif namoonni tokko injiranii miti akkanumatti yoo haasofnu haasaa san hin fudhanne akkanumatti yoo nuti waa jennu jecha san hin fudhanne akka nama faallaa nuti dubbannu dhiira tokkottis gaafa heeruman laallattuun bareeda dhiira tokkotti gaafa heerumtu mallaqa isaa laalteen hin heerumen diyaasbooraa Ameerikaa jira jetteen heerumen diyaasbooraa Suudii yookiin Dubaay jira jetteen heerumen dhiirri sun dhiira akkamii jireenya kiyyaaf naa ta'a jedhi malee watakka jireenya kiyyaaf naa ta'a jireenya kiyyaaf mijataadha jireenya kiyyaaf akkami nama gaariidha jedhi malee wallahi dhiira bifa bareedumsa filatiin dhiira qabeenyaan filatiin dhiira jiruu teesii oofu filadhu dhiira jiruu teetana sii qabaneessu filadhu kana yoon taane akka mucaa kanaa taatan akka Roozaan taate kana taatan isin amma rakkoon isii waan biraate miti rakkoon isii namni ija namaa duratti argamuu dhabuudha naannoo kee amma naannoo kee kana si beekanii fakkeenyaaf ati magaa amma safaruma itti hojii hojjettu san namni si beeka gizee qoshaashaa gatu si argaa gizee jara duuka baatu si arga Roozaan illee amma bara maal inni rakkoon isii namni Itoophiyaa keessatti isiin arginedha Adaamaa keessatti amma fakkeenyaaf Adaamaa keessatti nan argine Shashamannee keessatti nan argine teettee jirte jechuudha Baale Rooben keessatti nan argine teessee jirte jechuudha
magaaloti amma isin keessa jiraattu kana keessatti namni isin argu namoonni miidiyaa akka sordofan niyaatanii laala dalagoon isii guyyaa dalagoodha halkan mana isiiti kanaaf isin galee kana isin jechuu barbaada kanaaf isin mootuyyuu akka salphaatti ilaaltanii akka nama maatii roozaa jibbee akka namni si abbaa faati keessi golfata abbaa faati keessi lolata garuu mootu otoo jecha sin jechuu baatanii otoo jecha sin jechuu baatanii amma gaaf jecha jedhamee sitti dhufu sitti mul'ata ani ilmoo isaaniiti maaliif akkanaan jedhani gawwanni isaan sin jedhan suni barsiifi malee si lolatuuf si golfatuuf malee waan biraati miti obboleettiin teena roozallee haa ta'u aarteetu godhuu dandeetti jireenyi namaa itti fufa malee hin dhaabbatu yoo abbaan dhaabe malee jireenyi namaa itti fufa malee hin dhaabbatu yoo abbaan dhaabe garuu dhaabbataa beekaka yoo abbaan dhaabe hin dhaabbata yoo abbaan hin dhaabe hin dhaabbata yoo abbaan hin dhaabe jireenyi kamuu itti fufa jireenyi kamuu itti fufa kan isiniin jechuu barbaada obboleeyyan kiyya hordoftootaf kabajamtoota kiyya baay'ee isin jaaladhu kan baay'ee isin kabaju hin dogongorina karaa sirriirra deema dhiira jireenya keetiif ta'utti tarkaanfadhu dhiiri jireenya keetiif hin taane irraa fagaadhu hanganumaa bara salphaadha dhumatee jira wanni hunduu gaafa tokko dogongortu akka lamaan dogongorritti ilaaladhu maaliifi bu'eessa dhaqa namoonni tokko maal isin hin jabsi fakkaatu yeroo akkatti teettan yeroo akkatti ta'an miti ibalurraa giseen deemee akkasii keessattuu jechuudha keessattuu dhiira jaallatuutti heerume malee dhiira jaallannetti hin heerumin gaaf dhiira jaallatetti heerumte baddaa laga wajjin boota dhiira jaallatuutti heerumte dhiira jaallannetti gaafa heerumte immoo keessi kee gammachuu kan qabu maaliifi gammachuu takkallee kan qabu keessi kee gammachuu kan argattu qabbanumta kan argattu wallahi dhuguma isin jedha kanaaf waa'ee roozaa kanarratti gaafuma duraatu isheetu gammachuu qaba malee namichi sun jechuudha namichi sun hamma bakka ani akka jedhuun beeku garuu bojjirani namaa keessa illee seenuun ulfaata baay'ee ulfaataadha haalichi isii yeroo san bakka hagaruu isiitu baay'ee tokko bakka nama amala qabeetii nama obsa qabeetii dandeettuu waa hundaati fayyaalettiin keessaa itti fitte yeroo addunyaa kanallee laaltee gurbaa sanatti dabalamte ilmoo argadha ka jedhu namni kadaan ilmoodha sirri ilmoo malee taatu kan isin jechuu barbaada viidiyoo kee asumarratti dhaaba viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaan naa tura